mucaati wal argee jira. Sumayyaan hoo maal jettee Rozan immoo tuyyuu hiciitii baate jechuudha. Rozan saidoon akka abbaa mucaa sanii ta'e himtee jirti. Asumaan ammallee Rozanii oosheedhaanii ati bunirra maal dhabdee ani immoo tuyyuu nadhuma dhiira namaa jala deemtu tuni ta'a akkamii jette. Think of thing jedhe maameni ni afachaani ka isiniin jedhu. Ati maa inni Rozan maa inni ishee Rozan maa inni dubartiidha miti. Rozan gaafa dubartii taatu akkamitti akkasitti. Atillee dhiirsuma namaa jala deemaa jirta tokkoffaa qabe. Ani yoo doossi bira jiraadha iyyuu siin jedha. Maaliif saidoo kee ergette inni illee deebisee jira beektaa. Rozallee saidoo ooshallee deebisee jira. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirtu akkam nagaa keessanii fayyaa keessanii jechaan illee nagaa goote alhamdulillah galata rabbi. Akkuma argitan saidoo fi haati mucaa wal arganii jiranii baga wal argitan jennaani. Sumayaa illee akkasuma wal arganii jiranii. Garuu Rozan maal jette? Rozan akka jette ani dubartii dhiirsa namaa jala deemtu yookiin immoo hin fedhu. Dubartii ma dhiirsa namaa jala deemtu hin fedhu jette jechuudha. Ajaa'iba bar dubartii dhiirsa namaa jala deemtu erga feene ati maal godhu saidoo jala deemta. Saidoon siif maa inni obboleessa. Saidoon siif maa inni Roza dhugaa rabbiin siin jedha. Abeet Shamrani. Kanarraan immoo Rozan hiciitii baaftee jirti jechuudha. Mucaan sun ka saidooti jette. Hiriyyaan Sumayaa erga taate waan kana Sumayaa maa dhoysitee tokko. Lammaffaa immoo waan kana erga beeyte hiroonni kun dhogataa erga ta'e saidoo duuba maal godhu dubbatti lama. Hin barbaachisu ka. Dubbiin yoo himamellee Sumayaatti himama malee wanni dhoysaan ama beezatti ama hiciitii himuun hin barbaachisa. Namni dubbaan kana bakka erga beeyte saido nama dubbii kun diigaa ta'a. Fakkeenyaaf Rozan asiin mucaan ka saidooti jette mucaan ka saidooti jette abbaan saidoodha jette. As deebi'i garanaan immoo haati mucaa addaa jirti. Saidoon immoo mucaan kiyyaa miti jechaa jira. Mucaan kiyyaa miti jechaa jira. Amma gizee bakka kanatti immoo saidoo fi wannoo walitti dhufan. Ammallee balaa dhumamaa jira. Saidoo fi Sumayaa. Dubbiin maan kun maaliin anaa galuu dide dhugaa rabbi. Dubbiin kun baay'eetti xaxaa qaba. Baay'eetti makataadha. Gaafa laalu dhugaa rabbi isiniin jedha gaafa laalu. Ani dubartoonni maantun akkuma Rozan jettee jechuudha. Dubartoonni maantun garamiin galti. Bitaamoo mirgamoo. Wallaahi ulfaata. Bismillahirrahmanirrahim. Si beekam go'an. Dubartiin gisee ammaa dhiira ilmoo qabu malee barbaadu takka dubartiin waan isin barbaadu biciitii isaanii isin hima. Saidoon dhugaadha mudhara hagam silaa wanni beekamin jiru na fakkaate wallahi hin beeku. Garuu Sumayaan baay'ee bakka miira keessaan Sumayaa nama intala sanii wal agartee jirti jechuudha. Hanga yoomi maal rakkoo qaba moo Saidoon ilma yoo argate Saidoo ilmi isaa sun yoo ka isaa ta'e Sumayaa maal rakkoo qaba. Kino Saidoon tabiraatu fuudhaa jira. Sumayaan immoo abeet xaxa isiin xaxxuu Saidoon haa fuudhu haa ilmi sunuu ka isaa ta'u isa haraama dalagee jenna. Saidoo ilmi isaa sun ka isaa ta'e garuu maal rakkoo qaba. Rakkoo maal qabaadha amma gaafin kiyya. Rakkoo maal qaba meen rakkinni inni qabu maa inni haa dhalatu ilmi haa guddatu. Kino dubartii meeqa fuudhe fakkeenyaaf Roza fuudhe jedhee dhiise. Ayyuu fuudhee gadhiise. Rozan ofii didde okay. Hawwii fuudhe. Dubartii meeqa fuudhe Saidoo waggaa takka keessatti dubartii 4. Sadii. Beezaa. Kana bichaa yemmati barka miidiyaan alaa qoyoona baay'eedha. Ka hawwan. Akkam warroonni isaa hawwitan mee warri Saidoo abbaa manaa kenna haasa'u jettanii hawwitan koomantii barreessaa. Koomantii barreessaa namni tokko isin hin argu. Kajedhu na dhibaabar. Beezan illee isa kajeelti. Rozan Saidoo kiyya jette Saidoo kiyya namni tuqun barbaadu. An nama Saidoo kiyya tuqu hin barbaadu. Mana baakkees. Nama Saidoo kiyya tuqu erga hin barbaanne. Manuma isaa san useentee maa gabbaate bismillah gaafuma duraatu jechuudha. Amma erga dubartiin biraa dhufti maaliif Saidoo kiyya jetta Roza Habibti. Maaliif Saidoo kiyya jettame. Wani Saidoo kiyya si jechisisu maa inni. Hinjira jedhaa Baran hinjira.
wanni saidoo kee jechisu hin jira erga wanni taree Rozaa beekte ani Sumayyaani gaafa saidoo mucaan kun muka isaati miti gaafa jechuu gaafii kanatti ta'ee jechuudha argamaa obboleen kee gaafa saidoo mucaan kun ka saidooti jedhan akkam godhu heddi Sumayyaan akkam godhu heddi ni maraatta ara bismillah wallahi lasim baay'ee faataadha hedduu takka ulfaata wallahi ajaa'iba rabbii wallahi lasim waan isin hedduu bichaa hin beeku wanni dhiirri mama maraatee jirti Rozaleen ada saidoo maraataa jirti Rozaleen saidoo kiyya maqaa isaan dhayna ijoollee baqqaachuu jechuun nuti amma jechuun warri xiqqoo miidiyaa tana akeenu kun jechuudha akeeka beeka akeenu kun waa'ee saidoo dhuma maqaa dha'uu baanne gaaf waa'ee saidoo maqaa dhoofne Rozaan mataa nu dhoofti namni tokko waa'ee saidoo maqaa dhaynaatti ani jette Rozaan Roza wallahi rafataana goote baay'ee gugulfeeni ani jette gaafa heerumallee jette Rozaan gaafa heerumallee abbaa manaa kiyya jalaa bahee saidoo kiyya ijaan arge achi mana kiyyatti deebi'etti ballo gaafa san abbaa kiyya galta mana saidoo jettee mana baate sun dhiira miti lakkaa Rozaan saidoo kana qamma sun na fakkaata dhiifa manarraa maaliif akkasitti barakasitti oshedha dhugaa rabbii mi viidiyoo isaanii argitanii warri argitanii ani saidoo abbaa mana kee jalaa bahee dhaqee laale guyyarraa isa laala jette ammallee guyyarraa isi ijuma isaa fuulima isaa bakka jettee fuunfattee deebiti na fakkaata akkuma akkami hawwiin sitti dhiifti Rozaa miqoo dhugaa dubbanna qoosaa malee akkami suuftatuma deebita maal addati dhiirri isa malee hin jiru moo saidoo qofa warqee irra jira moo azaan Rozaa biibti ishee amma haa jennu ati heerumte bultii ijaaratte jenne ati yeroo hundumaa saidoo bira ulatteetuma deebite inni maa inni gaafa sana abbaa manaa keessummaa inni meeshaa wayiiti moo maa inni situ fuudhe moo isatu si fuudhe gaafas akkas jettuuf ani jetti barate ani dubartii dhiira namaa jala deemtuu jette ara sheemisi qaba akkasin jedhee atillee kamaniitii qabu jaalataa jirta kamaniitii qaburraa odoo heerumeeyyuu deebi'ee ilaala jettamni hin barbaachisu sijjamar dubartiirraan bareeduyyuu dubartiin akka heerumtee hojjettee dhiira biraatiin haasa'uunuu hin eeyyamamu nagaa rabbi salaama rabbi gaafattee birin kutta amma ishee sirriidha Rozaa dhugaa rabbi sirriidha sirrii miti sirriin jenna jechuudha namni dhiirris tanuma sitti xiyyeeffata dhiirri akkuma beeki miidiyaan kun waa badaadha haay gaafa heerumtellee isiin ana jalanteettu yaada jedhamutu jira maaliif akkasitti habibti leesh hin jedhin akkas jechuun qabdu uma saidoo jaalattellee otoo kiyyaan tasgabbooftaa otoo kiyyaan jireenya kee barburiitiif yaadda otoo kiyyaa har'aa miti fuuldura kee kaayoo kee ka fuulduraatiif yaaduu qabda homaa siin godhu saidoon jireenya isaa uumatee jira itti fufaa jira yoona hawwiinu ulfa daa'ima ji'a takkaa garaa qabdi ifama maaliif akkas jechuun qabdu isa dubartii sidhiisee isa gaafa duraa sin barbaadu sin jedheef ati yeroo hunda akka daa'imaa isa waa'ee isaa dubbachuun qabdu beezadhaan maal jechaa turte fakkeenya Rozaa ammallee isa kajeeltaa mina jechaanii turte sijjammar onneen ni kajeeltu san maaliif akkuma si'iititti yaade beezalleen onnee qabda atillee onnee qabda hawwiinis onnee qabdi Sumayyaalleen onnee qabdi si bichaatu si duwwaatu onnee qaba nama waa'ee saidoo dubbatu ka jettu beeza sijjammar baay'ee baqqaa yaani waan ati mimmiita keessatti jechaan jechuudha hin barbaachisu isilleen akkuma si'iiti jechuudha akkuma ati jaalattu isa jaalatti garummoo safuu qabdi keessatti lakkee jettee dhugaa rabbi keessatti baqa hin dhoyfannaa qaba odoo jaalattu dhoyfatti isa jaalatti miti keessatti baqa hin jiraa miti akkas atillee akkasitti ol dhoyfadhu maal godha si jaaladha sa'aatii 20 fudhate odoo waa'ee saidoo haasoftuu yookiin ammaa haasoftaa miti garuu inni onnee siif hin qabu onnee nama biraatiif qaba sadaffaa minaalbaatan beekamu Sumayyaa yoo si heeyyamti yoo heerumuu dandeetta malee namni ati duwwaa nama jaalatte miti namni si jaalatu atis nama jaalatu akkasi saidoo bichaa miti dhiirri jammar guute miileena
Kasichoo.